Qabdu harki fayyaa nan qabu. Maal ulfa nama abbaatti barbaaduuf iyya anuu ulfaaye. Wallaahi dhugaa isin jira bar. Amma laabii kanarraa bahee miti nyaadhu nan godhu dhugu nan godhu gadi ciise. Nyaadhu nan godhu dhugi nan godhu rafu rafu. Maadirii. Hasaabni kun na butuchee maal inni qoya wantichi maal inni fassaraa kaa fassaru silaan beektanii fassaraa warra waa fassaru fassaraa hin dulloomtee coggaarraa ispoortii godhii buda si nyaatee ulfa qabdaa. Na bira koottu jaalala si qabee fassaraa fazakir. Ni fayyidaa. Giiftiidha jal'isii. Guys, Suuraa Hacaaluudha. Ati bakka guyyaa hundaa anuma jala seentee seentee bata. Maa push nan gootu qoy guyyama takka illee taatu. Maal aniin tun Oromoo sitti hin fakkaadhu. Iji si dhaabbatee. Qilleensi jijjiiramee. Gammee. Gammee geemii tokko tokko naan jedhaan turre duratti. Push na godhimee kun akka umarii kana umee thank you galatoomne. Maa ofitti yoo ulfeessite malee eenyutu si bira ciisaa. Umar jedhin inni vitamin D qabda. Vitamin D himaa hin qabu mana yaalaa. Innaantee kollaajiinii kiniinii kollaajiinii san argitanii kiniinii kollaajiinii san nyaachuu eegalee garuu bareeda. Rifeensa kiyyaa fi rifeensaafis baay'ee naa bareeda. Rifeensa narraa caccabu naa haphise xiqqoo muluullee dhaabuu baatu naa haphise. Maali beektanii? Kiniinii san liqimsuu eegale. Hirriba rabbi kiiloo tokkicha ganatti as garagalee ammoo akka malee tumachi nama furdisa kiniiniin sun. Nama furdisa akka badaa. Kiiloo shan dabale maqaa isaatiin. Kiiloo shan. Warri guddachuu baattan nyaadhu feetan nyaadha. An furdachuu hin feene sodaadhee dhiisee amma kunoo. Guys, ababaa naa guuta ababaa afur. Furdachuu hin feene sodaadhee dhiise. Si furdisa. Daabboon akka hin mul'anne mataan laa mataan seentaa jabaadhu qamaan rakkoo qabanii jedhu eegi. Mataan seentaa. Ababa afur kennaa guys. Wallaahi anallee na furdisee. Yaa sodaadhee dhiise wallaahi nama furdisa akka malee nama furdisa kan jechuun biyya nana. Ani tooftaa karamii qannasan jedhee wanni ani hin fayyadamne hin jiru wanni ani hin binne hin jiru qannasuudha. Indegana dammoo yeroon bitadhu. Qoraan fidi mee dabal. Ishi. Amma fatiyaan akkana akkana afuuftee afuuftee baadee. Hayi. Afuuftee bakkaayyuu balleessitee miti ree? Hayi. Awuuzu bidii. Asaba kaa guys. Waggaa 15 biyyan baa taa'ee gisee achii galee gara jimbiilfadhee kana afuufa. Naraggatu jirti ati baate. Asabaadha. Waggaa 15 biyyan baa taa'ee galee gisee akkana kana Jedhee jedhee gizee afuuf. Fatiyaa gizee afuuftu wallaa mute godhadhu afuufi. Maaliif? Abiibti maal taateen shakkaa? Hin dhufte ettee moo? Ee wallaa. Keessa hin jiru wallaa. Hin boba'u sila jiidhaatti guurteet. Hin beeku an jiidhaa jira jira Samiira ምንድን ነው? የለም እኮ ዘለን። Goggogaa cabsitu gubbaa gubbaa. Bacifaan kun waan du'aa jira ammoo iji koo akka jiru hin jaamee bar. Dee. Yaa Rabbii kiyyaati. Jireenya Itoophiyaa kan maa hin fedhu wallaahi billaahi. Dhaamee bara doosii rafuuf tochi ilaala dhaamee bara. Ara gaafii alqaalii hukkuibbaat. Kana fuula dubartii. መቼ እኔ መቼ አየሁልሽ ሲላሌ Bar sabatti maal luqqiftee maaf ittiin keettu gogaa san jiidha. Gogaa jala bobeeffataa jiidhaatti suuqa. ምን አረ እዚህ ጋር አንቺ ትታያለሽ። አረ ምን አማን ሲት አንዱ ኤበዴስ ነገር ሲስባ akaakee na agarsiisedhanii na agarsiisu adaadaa kee na agarsiisedhanii sin agarsi adadu laalam deeyyu. Okay, okay, normal ነው። Abbaa manaa siitu haadha faatee koo siin jedhaa ture. Si waa akka ta'e jedhi itti himi. Sama maal jetta? Akkasiin bareeddu haadha faatee. Si waa akka ta'e jedhi itti himi. Si waa akka ta'e siin jedha arti haadha faatee. Hin beektaa sama haadha faatee? Beeka jette. Maa wallaala jette. Maaltu na wallaala rabbi jedhi sheexannu na wallaalu. Haadha faaxee poolisiif tiraafikiin haadha faaxee jedhu asli reedii faa bira turtee naan jedhu maakii faa bira. Namni Siidunaa fi Madiinaa kun hin beeku hin jiru anchi subhaanallah. Idimee koo hanga kanayyuu Oromoon baruu ni jira. Ee wallaa dhugama jettee bar. Madii fasuma yalaan Oromoon barte. Yalla rabbi Afuu nama. waan namnummaa si gaafate jira. Wallaahi namni na gaafate hin jiru warabbal kaaba. Wallaahi wallaahi namni na gaafate hin jiru hin beekan ijoolleen wajjin bashannanuyyuu hunda keessan ni beekani maqaa maqaatti dhahee hin beeknu jedhan. Kama wallaala wallaalan. Walla madii kuinii fi sidunaan subhaanallah. Ofii gaafachuun eegale kana beektu jedhe jarri didanii. Ay wallaahi Abduseenii jedhanii cubbuun maal godha? Abduseenii jedhanii Abduseenii jedhan si'ini jedhan ammas Abdii Muktaaruu irraanfatan. Haa isaan kama irraanfatan irraanfatan du'e ta'uu fi surree keessatti. Tokko qofatu kan jaartiin jalaa deemte miti jette ee ee jedheen ilmoo qofaa guddisaara jettee tokko nama tokko qofa isayyuu. Dubartiin gaafate. Dubartiin gaafate sanuu. Sun ta'uma oma ofii feetu gaafatte. ከዛን ያ haadha faaxee ከዛ በኋላ Memberii tuttuqaa guys, memberii gad tuttuqaa rabbii jedhaati gad tuttuqaa memberii baarakallaa fi kum takka takka tuttuqaa. Kookii obbo haadha manaa jaarsa kiyyaa gad tuqii. Haadha manaa jaarsa kiyyaa illee wanna gad tuqaan. Kookii gad tuqi haadha manaa jaarsa kiyyaa jedhe sila haadha manaa obboleessa kiyyaa gad tuqi. Qopheessi kaati immoo ወዬ ምን እየሰራሽ ነው? Amma kookiidhaan haadha manaa obboleessa kiyyaa yoo jedheetiin jedhe ta duraanii illee natti artii yaa rabbii kee gubadhe abbaa kiyyaa ta'an maal na galche'an tan abbaan kiyya fuudhe hunduu haadha tiyya. Akkasii malee guys. Tana tuun illee amana aarti amma. Obboleessiin jala obboleessa kiyyaan aarti sun faate akka malee na jaalatti akka malee. Kanaafuu ani ta obboleessi kiyya fuudhe hunduu anaa fi obboleetti haadha manaa obboleessa kiyyaati. Akkasii mitiiree. Kami muuzeen kun waan ofii naan jedhu. Wayya muuzee fuulurra qaba. Eeyyuu. Beekaa ምንም ማድረግ አይችልም guys. Maal godha? Sayyuu jedhama. Wallaahi bay. Hoo maal jechuun? Maal na galchee Ta inni fuudhe hunduu anaaf obboleessi obbolee ta inni fuudhe hunduu anaaf ta abbaan keenya fuudhe hunduu እኔ anaaf. እሰራለሁ ስላት እምቢ አለች። Misiriin hin jiru mana gibbii kana misiriin haa bitaan misiriin hojjetadha. Misirootiin barbaada. Yaa Rabbi haajaa keenya baasi, haajaa keenya baasi, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Kariim, yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah. ቶሎ በቶሎ ርስቅ በሎ ርስቅ ጉዶ ስጠን ያ ረቢ ያ አላህ ሀጃችንን ያ ረቢ Barandaan hin jiru barandatti na kooftu. Laasumattiin barbaade ani shaaworii fudhachuuf waan ta'eef barandaa irratti immoo afnee qamaana. Abdee! Abdee kun ajjeefte wallaahi billaahi. Diqqoo jettee suma waan ta'ee qabu. Inni fu bar nagarre barammee wadana Sammuu akkamittiin baasaa? Gubate. Sumaan Gubate. baasaa bare. Qoy qoy maa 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 maree. Waan garuu dagadhe akkaataa ta'een ibiddarraa fuudhan. Dhaamsa sillaalu. Dagadhe wallaahi. Maanu dagadhe osoo biyya galee. Qannasi. An qannasuun beeku an ibidda kan. Nan sodaadha qunnoo qannasi. Wallaahi billaahi dagadhe akkamitti akka irraa fuudhan. Eelee dhumaa nan fuudhe. Wallaahi dagadhe amma osoo biyya galanii akkamitti akka. Wanni ana gamman daganne eelee eelee Aqeen buddeenaa biddeen tolfadha. Aqeen biddeen tolchan da'u. Mee deemi buddeena tolchi beektaa buusu. Eenin beeka. Deemi Ana tolchi. dawwalaaf fixxeetti moo fixnu. Mana sagaaraan naqee. Intiniidhaan bar an tolchuu kan hin barbaadu asii jira elektirikiidhaan tolfama. Harkaan buuftaa miti deemaa. Elektirikiidhaan miti kan isa ibidda afuufanii jedhanii akkana godhanii ምናምን sana barbaada. ጨረሽ እንዴ እንጀራ ማን አለ ቤት? ቆይ Wallaahi mana taazi'aa Arsenaalii kee mana taazi'aa Arsenaalii jira jira keessaan hin qabu waan ofii. Mana taazi'aa Arsenaalii jirra keessaa hin qabu waan ofii. Abu Ammaar maali keessaan qabu jette? Maal inni eenyu waa si gaafate hoo? Maal maal jedhee barreeffame? Dhaalaan bishaan koo jira miti dhufee ni qadha meerra bishaanichi galatoomi bishaan kootiif. Hin waa sii darbuu haala homaan darbinii rakkoon qabu. Erfooniin koo kunnoon jirti bu'ee laa wantinaan fiddee. Amma Isheen barbaada fiddee naa maal galti godhaa? mana keessa. Mana sagaaraa dhaqeessanii fiddeen samoo biddeena. Buna amma asii akooftee iyyuu hin dhaabne mee maal godhuu buddeena wanna godhuu bakka hunda waa balleessaa deemti. Naantee qeensa ofirraa kaasa jedhee kun narraa ka'uu didee. Ka durii tokko sodaate daddafee kaaka amma miila na godhadhe kun kaka'u miti. Maa ka'uu dide? Ee akaa'eera. Ka durii tokko sotaa dafee ka'a kun ka'uu dide. Bishaan hin dhahee bar kunoo. Hin salaattu. Amma salaatuu fi kaadheen gadda bulii 28 keessa ture. Iidaayyuu hin dhanne mana ta'a mana ture. Kunoo hadhi guyyaa shanaffaadha amma dhiqadhee salaatuudhaaf ofirraa qotaa jira. Si haa qotu sheexanni hin tajaajilti. Haadha Faaxee. Bahuuf ani bakka live irraa. Nan deebi'a. Bakka mana gaara naqara mana olii dhaqaara laal. Achi dhaqeetan nan galaa sittan ergadha narraa qabishi biddeen. Gizeen galuun na laalti.